tokkummaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itiyoophiyaa fi kutannoo hooggansa jijjiiramaatiin xiyyeeffannoon kan itti kenname karoora guddina Itiyoophiyaa dhugoomsuudhaa fi kan abdatame hidhi haaromsaa guddicha Itiyoophiyaa yeroo ammaa ijaarsisaa xumuraaf ga'aa jira. Addumaan ammoo bara darbe 2016 raawwiin ijaarsa hidhichaa fi murteessoo ta'an hedduun xumuramaniiru. AMN waliin addatti dhimma kanarratti kan dubbatan ministeerri bishaanii fi inerjii Dr. Injiinar Abtaamuu Ittafaa barri 2016 raawwii ijaarsa hidha haaromsaa keessatti bara milkiin addaa itti galmaa'ee jedhan. Waggoota darban hojii gurguddaa lakkaa'amu iyyuu 2016 waan addaa ture. Keessumaa bishaan qabachuu mallu hundumasaa sadarkaa jechuu dandeenyuun xiqqoodha kan amanuu dhufee jiru. Akkaataa itti qabachuu dandeenyuun hidhaa keenya xumuruu danda'uun milkaa'ina guddaadha. Lammaffaan tarbaayanii lamman dabalaa achi keessa hojiitti galchuun danda'uun milkaa'ina gurguddaadha. Sadaffaan immoo dhimmootuma hidha haaromsaatiin wal qabatee jiru. Akkaataa itti addunyaan kun nu ilaalu akkaataa itti addunyaan kun hubannaa dogoggoraa qabu taasisaayyuu immoo dabsuun danda'ameera jechuudha. Dhiibbaa biyyoonni guddatan sadarkaa yaadamu olitti gama hedduutiin hojii hidha haaromsaa addaan kutuu fi shakkii hin malles uumuudhaaf taasisan ulfaataa akka ture kan himan Dr. Injiinar Abtaamuun rakkoolee namtolchee fi uumamaa hedduu haala mijataa hin taane keessatti illee hojii hojjetame waan ta'eef piroojektii addaatis jechuun ibsaniiru. Akkuma addunyaatti dhukkubii koovidii waraanni gara Ukraine Raashiyaa jiru kun iddoo guddaa isaatti jeequmsi addunyaa jiru kun Itiyoophiyaa sadarkaa guddaa keessa galchaa ture jechuudha. Kana keessa dhaabbanne hidha haaromsaa kana xumuruu danda'u jechuun injifannoo addaati. Akka durii addunyaan yeroo tasgabbiin teessu hundumtuu fira keenya ta'ee yeroo jiraannu miti barri kun jechuudha. Biyyi baay'eensaa hinaaffaa guddaadhaan Itiyoophiyaa maqaa balleessuudhaaf waan guddaa taafachaa ture sana hundumaa dabarreeti gaa kan hidhaa keenya raawwannee jechuudha. Kanaaf itoo piroojektii addaa jenna. Piroojektii addaa gaafa jettu milkaa'ina guddaan kan itti mul'ate haala noormaalii ta'een haala itti addunyaan jeeqamtu Itiyoophiyaa mataa ishee kan guddaa keessa buusuuf tattaafachaa turan keessa dhaabanneetu milkeessa waan ta'eefitu addaa jenna jechuudha. Keessumaa biyyoota lamman kan akka Burundiitii fi Sudaan Kibbaa CFA kan jennu kan amala teessumni isaanii kun hidha haaromsaa keessatti milkaa'ina guddaadha. Ijaarsa hidha kanaatiin Itiyoophiyaan waloodhaan guddachuudhaaf ejjennoo qabaachuu ishee fi biyya kamiinuu miidhuudhaaf fedhii akka hin qabnes addunyaatti agarsiifteetti haqni Itiyoophiyaas ittiin mul'ateera jedhan. Dhugaan tokko mul'atteetti. Dhugaan sun mul'atte maa inni waanti nuti hojjenne kun hidha haaromsaa Itiyoophiyaan ijaarsa kun biyya kamiinuu akka hin miine mirkaneessaniirra. Duraan kan jedhan biyya Misiraa miidhuudhaaf biyya Sudaanii miidhuudhaaf kan jedhu ololu. Amma na fudhattee ilaalte waanti hidha haaromsaa keessaa bahu bishaanni. Yeroo kan amma dur waggaa waggaadhaan hagayya keessa fulbaana keessa biyya Sudaan lolaatu nyaata. Rakkoon jiru amma bokkaan kan durii caala roobeera. Amma naaf fudhannee ilaalle akkamitti akkas ta'e kun hidha haaromsaatu bishaan sana qabate. Uummati erga jalaa jiru sun nagummaadhaan jiraata. Haaluma sanaan gara biyya Misiris kanumaan ilaallaa jechuudha. Waloomni Itiyoophiyaanotaa dhimma faayidaa biyyaalessaa irratti yoomiyyuu kan gaaffii keessa hin galle ta'uus ittiin mirkanaa'eera jedhan Dr. Injiinar Abtaamuu Ittafaa. Hidha haaromsaa kan inni agarsiise uummati kun walii wajjin akka dhaabbatu. Dubbii piroojektii biyyoolessaa ta'e irratti abbaan fedhe gaaffii qabaachuu danda'a. Biyyoolessa kan jiru. Iddoo kanatti garuu eenyuyyuu dabarsee akka hin ilaalle mirkaneessa jechuudha. Milkaa'inni hidha haaromsaa guddicha Itiyoophiyaa dinagdee Itiyoophiyaa guddisuun madda sharafaa alaa ta'uun guddina qabatamaa jiruuf jireenya lammiilee kan jijjiiru indaastiriiwwan carraa hojii uumuu danda'an babal'isuudhaaf illee kan gargaaru akka ta'e ibsaniiru.